Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 54 hanga 5. Dubartii ishee abbaa manaa qabdu caalaa, dubartii ishee abbaan manaa ijoollee dhabde jedhee ishee dhiise. Ijoollee baay'ee waan qabaattuuf erga jedhee boodee maal? Ati yaa ishee dhabdee dhalan godhatii naftee. Ati yaa ishee takkaa ciniinsifattee hin beekne gammadee. Da'uumini, hoosisuumini, harkatti baachuumini, ciniinsifattee ma du'aan illee garaatii ba'ee hin beeku. Ciniinsifattee ma hin beektu takka. Gadameessi ishee irraa dhangala'uumini dhaluma wanta dhubaatee hin beeku. Mallattoo masaa argitee hin beektu. Maseena gadhee. Kanaaf jecha gatamtuu, tuffatamtuu, moggaa baatee kan jiraattu taate. Yeroo namni ciniinsifatee utuun du'ee naa wayya jedhu ani mootuma ciniinsifadhee du'ee naa wayyaatti jedhani moteesse. Isa jibbitu kana utuun argeetti. Yeroo namni ijoollee isaa rukutu isa jibbitee rukuttu kana ani mootuman argee dhungadheetti. Galaa dhabaatti. Argitee man beektu takka ta'eef hin beektu. Ciniinsifattee miixattee garaatti baattee hin beektu. Waaqayyo garuu maal jedhe? Inni takkaa siitee hin beekne sii ta'uuf jedhaa. Maaltu taa'e dhagaa? Sanyiin kee biyya fudhachuuf jedhaa. Namuma dalan qabneen akkede mana ijaartu guddisee jedhe. Abbaa manaan jibbee sokkeera maseena jedhe. Garuu Waaqayyo akkede dhiisi jedhe. Namni nama dhiisaa jedhe. Ani akka abbaa manaan sii taa'e. Anumatu gara kee dhufaa jedhe. Firri si gateeraa jedhe. Hundumtu si jibbeeraa jedhe. Maseenummaan beekamteettaa jedhe. Hundumtu immoo si nuffeeraa jedhe. Ati jibbamtu taateetta miti jedhe. An sii jiraa jedhe dhagee. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 54 hanga 5tti dubbifanna. Utuu sinnaan taane eenyuufu galuu miidhamni koo tola keetiif malee hin argu manoo guyyaa gaarii tokko. Utuu sinnaan taane eenyuufu galuu miidhamni koo tola keetiif malee guyyaa gaarii tokko. Isa gadi gadi warra yeroon gatee dhugaan namaa miliqee sirkatti hin badu raawwate. Haleluuyaa. Nama gatamee lafaa kaasa Waaqayyo. La'angala lakkoofsa 5tti dubbifanna hundi keenya. Waaqayyootu dubbata. Waaqayyoo dubartii ishee abbaa manaa qabdu caalaa. Dubartii ishee abbaan manaa ijoollee dhabde jedhee dhiisee ijoollee baay'ee waan qabaattuuf. Ilaa dubartii lama argitu iddoo kanatti. Tokko ishee abbaa manaa qabdu. Tokko immoo dhala dhabde jedhee ishee abbaa manaan gatee sokke. Maseena jedhee ishee gatamte. Dubartii ishee abbaa manaa qabdu caalaa. Ilaa lagaa. Ishee tuffatamtuu. Isheen abbaan manaa maseena jedhee dhiise. Dhabduudha dhalan qabdu jedhee dhiisetu caaluuf jedha. Nama gatamaa namni gate fira gate tokko caalsiseen agarsiisadha Waaqayyo. Ol kaasime harka kee yeroo itti caaltee mul'attu sii dhufeera. Yeroo itti caaltee argamtu sii dhufeera. Ilaa dubartii ishee abbaa manaa qabdu caalaa. Dubartii isheen abbaan manaa ijoollee dhabde jedhee ishee dhiise. Ijoollee baay'ee waan qabaattuuf. Ati yaa ishee dhabdee dhalan godhatii naftee. Ati yaa ishee takkaa hin ciniinsifatiin jirtu gammadii ililchi. Waatu dhufaa yeroo. Iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isi. Dunkaana kee haleeli dhiisi. Funyoo kees dheeressi. Qofoo kees jabeessi. Ati gara mirgaaf gara bitaatti hin dagaagda. Sanyiin kee saba warra kaanirraa biyya hin fudhata. Dhalan qabdu abbaa manaas hin qabdu gatamteerti. Garuu maal jedhe Waaqayyo? Sanyiin kee warra kaanirraa maal fudhata? Biyya fudhata. Ol kaasime harka kee miilana waan ijaaramaatti hidhattee baata. Waan kuufamaatti si baasadha Waaqayyo. Eebba kuufamaatti si baasadha Gooftaan. Ilaala maseenaam dhalan qabdu abbaan manaa immoo dhala godhachuu hin dandeessu jedhee gatee sokkeera. Waaqayyo immoo kedhe bal'isi jedhe dunkaana kee bal'isi. Iddoo itti ijoollee kee ijaarre mana ijaartu bal'isi. Maaliif? Ijoolleen kee sanyii warra kaanirraa maal fudhatu? Biyya fudhatu jedhe mana miniimisayyuu biyya fudhatu jedhe. Garuu abbaa manaa hin qabdu dhalan qabdu waatu immoo dhufaa. Arra of harkaa dhabuun kee bor dhabuu kee miti. Kaafadhu arra dhabuun kee bor dhabuu miti. Bor seenaan kee jijjiirameera Waaqayyo. Sin jijjiira siin jedhe Gooftaan. Jedhame afurri maseenummaa hidhaa. Arra hin rukutamaa hidhaa. Ikonoomii keerraa mana keerraa hojii keerraa maseenummaan qab jedhee cita. Eeyoon nama nee dhufe duwwaa kee guutuu taasiin jedha Waaqayyo. Waan hin jirre sii jiraatadha. Du'aatu lubbuu siif godhatadha. Dhugaa Waaqayyooti kun nama maneef chaappeeffameera.
Nama mane tokkoof chaappeeffameera. Dhalan qabdu hin ciniinsifanne ulfataateen beektu. Gadameessi ishee takkaa dhala baateen beeku. Sanyiin kee garuu biyya fudhachuuf jedha warra kaan irraa jedha. Gara fuulduraatti ilaalee dubbata Waaqayyo. Erga jedhee booda maal ittiin jedhe? Ati si'achi hin qaanoftuutiin sodaatin. Qaanaa turte maseenummaaf jecha. Ija guutteen jiraattu, ija guutteen dubbattu. Ati si'achi yellaasifamtee lafan ilaaltuuti hin nahin arrabsamuu yeroo dargaggummaa keetiin irraanfattan. Yeroo dargaggummaa maal ittiin jedhu? Maseena ishee dhalan qabne gatamtu, ishee abbaan manaa gate haadha hiyyeessaa gatamtu jedhanitti mammaaku turan. Kanneen irraanfattaa jedhe Waaqayyo. Qaanii isa yeroo haadha hiyyeessaa turtees deebitee hin yaadattu. Inni si uume akka abbaa manaa siif ta'a. Maqaan isaas Waaqayyo gooftaa maccaati. Inni si fure isa qulqulluu kan Israa'el. Inni guutummaa biyya lafaatiif Waaqayyoodha. Maal jedhee sitti himametta? Takkaa siif ta'ee kan hin beekne siif ta'uuf. Takkaa harka kee galee kan hin beekne harka kee galuuf. Ilaali mata dureen dubbadhu takkaa sii ta'ee kan hin beekne sii ta'uuf jira. Makata jalaayinoo sebra takkaa naa ta'ee hin beeku kanatti jette sun amma garuu sii ta'uuf jedha. Takkaa naa banamee hin beeku balbalichi kan jettu har'a garuu sii banamuuf jedha. Takkaa harka guutee nyaadhee hin beeku kan jettu hiyyeessa nyaachisuuf jetta. Wanta takkaa sii ta'ee hin beekne sii taasisadha Waaqayyo. Wanta takkaa naaf ta'a jettee atabjottee hin beekne maqaa gooftaa Yesuusiin irraa kaasee sii ta'eera. Irraa kaasee siif ta'eera. Jedhame takkaa'edha. Wanti naan ta'ee hin beeknedha. Amma naa ta'uufidha. Himee gaaffiin sin gaafadha. Gaaffiin sin gaafadha. Takkaa mallee takkaa galata qopheessitanii kan hin beekne. Utuman galata qopheessee mee kiruusedii qopheessee galata qopheessee nama baay'ee nyaachise natti tola kan jettu mee harka kee kaas. Ilaa dhugaa Waaqa dibee na kaaseti. Takkaa wanti sii ta'ee hin beekne irraa kaasee sii ta'a. Ilama siika ammas gaaffii lammaffaa. Takkaama mee takkaama in hojjettaa in fiiddaa miliyeena keessa birriin kee galee miliyeena lakkooftee kan hin beekne. Soba utuu hin beekin harka kee ol kaasi. Amma garuu biliyeena ta'uuf jetta. Marudila sika pradaila ishi ammas gaafsi gaafadha. Takkaama Ameerikaa dhaqu mini imbaasii masii galtee kan hin beekne. Imbaasii Ameerikaa galtee kan hin beekne. Awurooppaa dhaqu mini imbaasii Awurooppaa dhaqee hin beekne. Takkaama xiyyaara yaabdeellee kan hin beekne. Ol kaasii harka kee wanti takkaasii hin ta'in ture har'a sii ta'uuf jedha. Makroo kaasii harka kee lachuu wanti takkaasii ta'e hin beekne har'aa kaasee toora tooraan sii ta'a. Darabeedhaan siif ta'a. Utuuti tokko galateeffatteen fixiin kan biraan itti dabalama. Utuuti isa galateeffatteen fixiin balballi kan biraan banama. Nama 24 galataa galatatan dabarsana Waaqayyo. Eebbaa eebbattan si dabarsana Waaqayyo. Wanta takkaa namaaf ta'e hin beekne siif ta'uu jalqaba. Maal ittiin jedhe laa dubartii kanaanii lakkoofsa tokko irratti dubartii ishee abbaa manaa qabdu caalaa dubartii ishee abbaan manaa ijoollee dhabde jedhee ishee dhiise. Ijoollee baay'ee waan qabaattuuf erga jedhee boodee maalidha? Ati yaa ishee dhabdee dhalan godhatii naftee. Ati yaa ishee takkaa ciniinsifattee hin beekne gammadee jedhe. Takkaa ciniinsifattee hin beektu. Da'uu mini hoosisuu mini harkatti baachuu mini ciniinsifattee ma du'aan illee garaatii ba'ee hin beeku. Ciniinsifattee hin beektu takka. Gadameessi ishee irraa dhangala'uu mini dhaluma wanta dhubaatee hin beeku. Mallattoo masaa argitee hin beektu. Maseena gareedha. Dubartattiin kanaaf jecha gatamtuu tuffatamtuu moggaa baatee kan jiraattu taate. Waaqayyo immoo jedhe yaa ishee takkaa ciniinsifattee hin beekne makaaraa dafa. Ciniinsuu argitee hin beektu. Yeroo namni ciniinsifatee utuun du'e naa wayya jedhu ani immoo utuma ciniinsifadhee du'e naa wayyaatti isheen immoo teesse. Isa jibbitu kana utuun argeetti. Yeroo namni ijoollee isaa rukutu isa jibbitee rukuttu kana ani immoo utuman argee dhungadheetti. Galaa dhabaati. Argitee man beektu takka. Ta'eef hin beeku. Ciniinsifattee miixattee garaatti baattee hin beektu. Waaqayyo garuu maal jedhe? Inni takkaa sii ta'e hin beekne sii ta'uuf jedhaa. Maaltu taa'e dhagaa? Sanyiin kee biyya fudhachuuf jedhaa. Wiilota namni tokko harka kee ol kaasa. Takkaa qe'ee abbaa keetti ta'ee kan hin beekne kana booda hin ta'a. Takkaama mana keenya galatti seenee hin beeku kan jettu jirta amas keessa. Dhugumayyuudha. Zarii maan milkoomnee hin beeknu.
Hiyyalle bira geenye hin beeknu jedhee kan gaddu baay'ee jiras keessa. An takkaama yaadatame hin beeku. Natti raajame malee, natti dubbatame malee, anu an koomayyuu eebbi kooma seenee jira, akkaawuntiin kooma seenee jira, harki kooma seenee jira, kiisiin kooma seenee jira. Karaa hundumaayyuu ana waa argee hin beeku yaa nama jettu. Kottu harka lachuu ol kaasi. Wanta takka harka kee galee hin beekne harka kee galcheera siin jedha Waaqayyo. Wanta takka harki kee lakkaa hin beekne harka kee siiseera dha Waaqayyo. Kana boodeedhaame iddoon takkaa dhaqee hin beekne nan naqaayidha. Kana boodeedha eebban takkaa lakkaa hin beeknedha. Nan lakkaayidha. Amantee dubbatte waan haaraan siif hojjedha Waaqayyo. Isa kaleessaa miti seenaa kee jijjiiree waan haaraa siif hojjedha. Seenaa mana kee jijjiirudha Waaqayyo. Ilaame namoonni baay'een tajaajiluudhaaf waamicha qabdu. Dibati isaas sin keessa jira. Garuu takka iddoon sinii kenname hin beeku. Takka maayikii qabatanii hin beektan. Sabbar zeena. Dirreen siif qopheessee jira Waaqayyo. Dirreen siif qopheessee jira Waaqayyo. Jedhame iyyaati takka wanti tanaaf ta'e hin beekne naa ta'eeradha. Amantee dubbatte takka wanti harka kee galee hin beekne kana booda harka kee galee. Maruudaa Loovaayos maal ijoollee furtuu gurguddaa furtuu dhedheeraa baay'eema gurguddaa dhedheeraa furtuu itti waabanan harka namoota baay'ee galuun arga. Ergamaa dhufee nama hiruun arga. Maalni kun ennaan takka wanti ijoollee kooftee hin beekne kana booda ta'ee seenaa isaanii jijjiirama. Kana booda balballi galataa isaanii banama. Tokko jedheen lafaa isaan kaasa. Tokko jedheen eebbisuu jalqabaa. Maqaa dur sirra ture sirraan kaasa siin jedha Waaqayyo. Maqaa ittiin mandarri si beeku. Maqaa ittiin biyyi si beeku. Maqaa gadhee sana sirraa kaaseen moggaasa haaraa siif laadha Waaqayyo. Maqaa haaraan siif laadha siin jedha Gooftaan. Namuma dhalan qabneen akka jedhe mana ijaartu guddisi jedhe. Guddisi dhalan qabdu. Abbaa manaan gatee deemeera. Abbaa manaan jibbee sokkeera maseena jedhe. Garuu Waaqayyo akka jedhe dhiisi jedhe. Namni nama dhiisaa jedhe. Ani akka abbaa manaan sii ta'a jedhe. Anumatu gara kee dhufaa jedhe. Firri si gateeraa jedhe. Hundumtu si jibbeeraa jedhe. Maseenummaan beekamteettaa jedhe. Hundumtu immoo si nuffeeraa jedhe. Ati jibbamtu taateetta miti jedhe. Ansii jiraa jedhe dhaqee. Nama tokko mee Waaqayyo nama firri gate nama namni gate ansii jira siin jedha. Ansii jira jedhee si jajjabeessa. Ansii jira jedhee seenaa kee jijjiira. Ansii jira jedhee mana kee seenaa. Iyyi dubbadume Waaqayyo naaf jira jedhime. Inni seenaa kee jijjiiru moo? Inni wanta hundumaa haaraa godhu moo? Takkaa wanti ta'e hin beekne siif haa ta'u. Pooraatikilaa nama 11 golgaatti tarsaa. Wanta ati yaadde sun dhufee harka kee gala. Akkamitti ta'ee fi akkamitti jijjiiramtee akkamitti yaadatamtee amma namootatti gaaffii ta'utti seenaan kee jijjiirameera. Amma deessitootatti gaaffii ta'utti seenaan kee jijjiirameera. Amma jibbitootatti gaaffii ta'utti seenaan kee jijjiirameera. Warri sin beekne si baruu jalqabu. Mee kedame ani yeroon eegaa jira miti maleedha. Gatamtuu miti jedha. Yeroon eegaa jira maleedha. Tuffatamtuu miti jedha. Yeroon eegaa jira maleedha. Isa gatame miti jedha. Yanama yeroo eegaa jirtu yeroon sii ga'eera. Yeroon siif ga'eera. Yeroon yaadatamuu sii ga'eera. Yeroon cabsanii darbuu sii ga'eera. Yeroon fagaatanii deemuu siif ga'eera. Nan arga miilli namoota baay'ee biyya fagoo deema. Miilli namoota baay'ee biyya takkaa dhaqee hin beekne dhaquu jalqaba. Waaqayyo waa'ee keef waa chaappeesseera. Sii chaappeesseera. Achuma taa'i chaappeeffadhu chaappeeffameera chaappeeffameera. Chaappeesi chaappeesi. Yaa nama madaa dhokataa fiddee dhufte. Yaa nama caba dhokataa fiddee dhufte. Dhugaa Waaqa dibee na kaaseti. Nama aannan sitti qabuun argaa jira. Fuula giila siidiya. Maanni aannan kun jennaan akkede Waaqayyo uffe jedhee nama galata qopheessisuu jira. Uffe nam boqode jedhee nama galata qopheessuu jira. Uffe haaran galfadde jedhee nama galata qopheessuu jira. Uffe nan yaadatame jedhee nama galata qopheessuu jira. Dhugaa Waaqayyo nama meen jedheef chaappeeffameera. Laaniyaas dhabduudhaaf han hojii Waaqayyo see tokko tokko na dhiba. Dagatamaaf barcuma qaba. Isa namni dhimma isaan qabneef barcuma qaba. Isa namni hin jaallanneef barcuma qaba. Barcuma ulfinaa kottu irra taa'edha. Kottuedha. Mardokaayin awwaara keessaa kaase. Mardokaayin awwaara keessa taa'a. Baarandaa taa'a. Namni dhimma isaan qabu gatamaadha. Biyya ormaa keessa jira. Booji'amee jira. Waaw
isa booda kede hamaan nama naaf hin saganne de yeroo iyyuma keessa jirtu akkatitti sagaddu si barbaada namni yeroo rakkina keessa jirtu akkatitti gugguuftu barbaada namni rakkina kee argennaan kuwaasii si gochuu barbaada xibbaa xibbee kee taphachuu barbaada namni nama rakkateef namni hin gaddu ergaa si ergachuu barbaada goo addunyaa makaleessaatu isumatti kaleessa nyaachistutu sirkaa nyaachaa turetu amma immoo garba si godhachuu barbaada ati rakkina kee argennaan akkede waaqayyo immoo Mardookaayii keessa waan cimaa kaa'eera Mardookaayii fardi ulfinaa qophaa'aa jira Mardookaayii fardi moo'ichaa qophaa'aa jira diinni kanan argine awwaara keessa nama jiru fardi moo'ichaa qophaa'eera awwaara keessa nama kaa'uuf koorichaan fi'amaa jira guyyaa tokko yeroon isaa geenyaan hakkeede hamaan naqee nan fannisa namitti kanannaan lakkeede mootiin maal jedhe situ farda harkisa isa fardarra teessisi ol kaasii harka kee ati gaddaa jirta ati illee naan bari'u jechaa jirta siif fardi moo'ichaa qophaa'aa jira dhoksaatti wanti waaqayyo sii qopheessaa jiru jira dhoksaatti waaqayyo waa sii qopheessaa jira iyyi naaf qophaa'aa jira jedhi dubbadume dhugaadhaa du'a kee utuu hin taane ulfina kee qophaa'aa jira salphina kee utuu hin taane gammachuu keetu qophaa'aa jira haalleluuyaa ammame hamaan wanta waaqayyo Mardokaayiif qopheesse hin beeku Mardokiyaas baarandaa ta'a awwaara keessa ta'a kadhattuu fakkaata achitti ilaalee cufatti tufee darba namni tokko yerooti bira darbuu dadhu gugguuftee akkati nagaa gaafattuu barbaada namni tokko egeree kee hin beeku borii kee hin beeku akkatitti sagaddu barbaada Mardokaayi intala durbii isaatu mana keessa jira Asteerin inni isatu guddise mucayyoo ishee eeguudhaaf jedhee awwaara keessa ta'a kakuu qaba waaqni inni waaqessu waaqa dhugaa akka ta'e beeka eenyutti akka amane beeka inni itti amane immoo akka isan qaanessine beeka akka inni nama yellaasifne beeka akka inni itti Abrahaamin yaadate beeka gurbaan akkamitti waaqayyo Abrahaamin nama akka taasise beeka akkamitti waaqayyoon Daawitin akka nama taasise beeka Noohirra akkamitti badiisa akka dabarse beeka hin taabaarandaa hachuma taa'e mana gooftaa ana kan hin banneedha gurbaan hin faarfata gurbaan hamaan kanan beeku irra naannee cufatti tufa irra naannee tuffata lafanni taa'u sana awwaara keessa ta'a achi fardi qophaa'aa jira asii awwaara keessa ta'a achi koorichaan fi'amaa jira eewutuma harkisa farda isan cufatti tufu harka kee ol kaasa yeroon itti lafaa si kaasu ga'eera waaqayyo yeroon itti lafatti guftee si kaasu ga'eera gooftaa iyyi anaafis yeroon jira jedhi dubbadume dabali anaafis yeroon jira jedhime amanteetta yeroon sii dhufeera wanti takkaa sii ta'e hin beekne har'a sii ta'eera iddoo takkaa geesse hin beekne har'a geessa nyaata takkaa nyaatte hin beekne har'a nyaatta yeroon gaafa ga'u gurbaan hinkee awwaara keessa maan bilisliiciin fardatti godhame sama ormatti godhan koorichaan irra kaa'ame awwaara keessaa ka'e maaltu ta'a awwaara keessa ta'uu nafeera gangalachuu nafeera achi ciisuu nafeera farda mootii yaabbadhu gulufsiisi eenyu akka ta'e hin beeku xiyyaarri ulfinaa sii qophaa'e inni seenaa kee jijjiiruu Yesuus sii dhufeera inni galmee cufamaa banuu Yesuus sii dhufeera inni waan hundumaa haaraa taasisuu Yesuus sii dhufeera mi harka keraasi natti dhaga'amaa jira hidhime waanaaf qophaa'eera hidhi natti dhaga'amaa jira hidhime balballi ulfinaa banamaa jira hidhime natti dhaga'amaa jira hidhime galmee cufamaan banamaa jira jedhime amantee dubbatte ilaa galmeen ulfinaa sirraa banamaa'eera balballi cufame sirraa banamaa'eera wanti haaraan mana keef ta'aa jira ililleedhaan simadu siif ta'a ergaan sinii qaba yaa namoota mana kiraayii keessa jirtanii yaa namoota milkaa'uu dadhabdanii ergaan sinii qaba yaa namoota deemtanii bira ga'uu dadhabdanii ergaan sinii qaba yaa namoota natti dukkanaa'ee jira jettanii ergaan sinii qaba yaa namoota dhukkuba kanaan nan du'a jechaa jirtanii ergaan sinii qaba yaa nama gola namaa keessatti rakkachaa jirtu ergaan sinii qaba yaa nama dibata qabdi baattee ofirra gadi teessee jirtu irni Mardokaayi lafaa kaase ganama kana lafaan si kaasa siin jedha lafaan si kaasa siin jedha gooftaa maseenummaan sirraa cabsa siin jedha waaqayyo
Nama biraa harkaan qabi naaf gammadi jedhime. Ani yaadatameera jedhini. Itti maddu naaf gammadi jedhini. Inni Mardokaayi yaadate jedhini. Na yaadateera jedhime. Hallelujah! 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 Yaadatamteedha. Nama darba. Hin darba. Hin darba. Rakkinni hin darba. Of harkaa dhabuun hin darba. Boo'ichi hin darba. Qoramuun yeroo gabaabaaf jira, isa booda garuu warqee taatee baata. Akkasiin biyya lafaa keessatti lolli hin jiru hin jenne. Lolli jira. Inni si wajjin jiru garuu moo'icha siif laata. Dubartii kanaaf Waaqayyo kakuu gurguddaa gale. Maaliif? Dubartiin kun haalli isheen keessa jirtu haala maal? Tokko lakkoofsa tokko irratti abbaan manaa gatee badeera. Maal jedhee? Dhabduu jedhe. Da'uu hin dandeessu. Dhala godhachuu hin dandeessu jedhee gatee sokkeera. Gatamtee dhalala. Lammaffaa irratti nama jajjabeessuu hin qabdu. Lakkoofsa 11 irratti dubbisaa. Firrillee dhaqee hin jajjabeessu. Ayizoosh. Waaqayyo si yaadata. Manni kee diigameen ijaarama. Namni ittiin jedhu hin jiru. Ayizoosh. Maseenummaan kun sirraa caba. Gadameessi kee siif banama. Namni ittiin jedhu hin jiru. Hundinuu arrabatti xaragata. Jajjabeessaan qabdu. Tokkoffaa irratti gatamteerti. Lammaffaa irratti lakkoofsa 11 irratti naadhattanii ilaaltanii. Ati yaa Yerusaalem ishee dhiphachaa jirtu. Ati bubbeedhaan asiif achi darbatamte. Namni si jajjabeessu hin turredha. Nama jajjabeessuu hin qabdu. Bubbeedhaan asiif achi daddarbatamti. Bubbee rakkinaan. Qilleensi yeroo asii achi dhufu asii achi fuudhee ba'a. Hammamoo yeroo achi dhufu as fuudhee ba'a. Akka machooftu tan gadaa deemti. Bitintiraa deemti akka nama farsoo dhuge. Namni jajjabeessu immoo hin jiru. Rakkinni kuntaalatti ta'e. Rakkinni ba'aatti ta'e. Oduun mandaraa jiraachuu ishee dadhabsiise. Jechi mandaraa jiraachuu ishee dadhabsiise. Namni rakkina isaan dadhabu arraba namaa dadhaba malee. Namni iyyuma isaan dadhabu arraba namaa dadhaba malee. Itti cime namni ishee jajjabeessu hin turre. Rakkattuu taate Waaqayyo immoo kedhe ani dhagaa gati jabeessaan sin ijaara. Isa bubbeen raasuu hin dandeenye. Isa obomboleettiin asiif achi darbachuu hin dandeenye. Isaan asii ijaaraa jedhe. Warri si dura dhala argatan iyyuu, warri si dura milkaan iyyuu, warri si dura ijoolleen isaanii baay'atanii biyya ta'an iyyuu jedhe. Biyya gadhiisanii deemu situ biyya qaba taa'e. Maadaa daayiloos. Si dura kee malee si dura hin ga'u diinni kee. Si dura ka'uusaa si dura ga'uusaa miti. Ol kaasii harka kee waan jedhee darba. Arraa kaasee Waaqayyo dhagaa gati jabeessaan si haa ijaaru. Nama dhabuu dandeessa. Irraan fudhatu waa'ee namaa. Nama si jajjabeessu dhabuu dandeessa. Nama ayizoo siin jedhu dhabuu dandeessa. Garuu gaafa Waaqayyo dhufu biyyatu kan kee ta'a. Biyyatu biyya kan kee ta'a. Dubartiin kun rakkina hamaa jala jirti. Inna Waaqayyo immoo namuma abbaa manaa hangatee namuma dhala hin qabne gatamtuu dagatamtuu awwaara keessa gangalattu bubbee rakkinaan immoo yoo kaate immoo bubbeen asiifachi machooftu godhee ishee daddarbatu tokkoon kakuu gurguddaa shangaleef. Kakuu gurguddaa shangaleef. Inni jalqabaa lakkoofsa 2 irratti akka jedhe iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'ise. Mul'ata bal'aa akka isheen qabaattu barbaade tokkoffaa irratti. Mul'ata bal'aa. Rakkina irraanfatteeti. Mul'ata gaafa baastu birrii kee ilaaltee miti. Waan of harkaa qabdu ilaaltee miti. Waaqayyoon ilaaltee baasta mul'ata. Maal ittiin jedhe? Amma nama dhala hin qabne namni dhala hin qabne maal eji amma fooqii pilaasteenii ijaara. Maal itti gasha? Harree itti gasha? Dhaloon qabdu eewutu immoo dhaala. Kanaaf Waaqayyo maal jedhe? Godoo irraa kaasee jedhe. Godoo dunkaana godooma wayii godoo keessa taa'anii xaafii eegan boqqolloo eegan isarraa yaada kee kaasee. Iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isee jedhe. Zaraggee saaloonii isaa guddisee manyitaa beetii itti baay'isee. Kifilii itti baay'isee. Bal'isee haleelii dhiisee fageessee. Addaraasharra caalsisi manooriyaa ijaarradhu. Maaliif dhalan qabdu maseena gaaffitti hin taane mul'ata kee guddisee waatu dhufaa jira. Ilmaan baay'ee dhufaa jira. Eenyuuf akka ta'e hin beeku. Eebba baay'ee mana kee dhufaa. Ol kaasee harka kee lachuu wal waamee wal guuree wal dhimbiibee eebbi baay'ee mana kee dhufaa jira. Jedhame eebbi baay'ee mana koo dhufaa jira. Inni jalqabaa gaa. Inni jalqabaa maalitti hin jedhe Waaqayyo? Bollisee. Iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isi.
Maaliif ati gara mirgaaf gara bitaatti dagaagdaayidha. Sababa isaa immoo lakkoofsa 3 irratti. Bitattis kaleessa bitaan mirgaatti daddarbatamti. Rakkinatu asiif achi daddarbata. Amma garuu hin daddarbatamta utuu hin taane hin dagaagda. Nama dhibaa hojii Waaqayyoo lala. Kaleessa rakkina bitaan mirgatti daddarbata. Machooftu godhe. Arroo machaa'uu nafeera. Daddarbatamuu nafeera. Bitaan mirgatti faallaa isaa maal ta'u? Dagaaguu. Babal'achuu. Bal'isii mirga kee utuu namatti hin bu'in. Atis gara bitaan gara mirgaatti hin dagaagda. Atis gara bitaaf gara mirgaatti hin dagaagda. Nan bal'adhaa hidhime. Amantiidhaan saba gooftaa arra maseenummaa kee irraan ilaalin, dhaba kee irraan ilaalin, harka kee bal'isii bal'adheen jiraadhaa hidhime. Tokko. Ila waatu taa jira sadumaa. Waaqayyo si bal'isuu jalqabeera. Maalittiin jedhe egaa iddoo dunkaana kee dhaabbattu jechuun mana kee itti ijaarrattu. Bal'isii. Funyoo isaas dheeressi, qofoo isaas jabeessi. Dur irruma keessa qoffaatee dhisti. Dhagaadhaan hin ijaartu. Zuuriyaa isaa dhagaadhaan hin hiitu. Maaliif? Nama dhaaluu hin qabdu. Umurii dheeraa jiraatu manni koo jettee zuuriyaa isaa dhagaadhaan hin hiitu. Irruma keessa qoffaatee jiraatti. Bubbeen gaafa diigu achi sittee ijaarratti. Achi sittee ijaarratti. Moggaatti baatee jirti. Amma garuu maal jedhe Waaqayyo? Iddoo itti mana kee ijaartu qofoo isaa maal godhe? Jabeessi. Asii gadi jabeessi. Maaliif? Zarii keetti darbaa. Qaccee keetti darbaa. Dhaaltu argachuuf jetta. Abrahaam maal jedhe si'a tokko? Gaalota baay'ee hore. Hoolota baay'ee hore. Qabeenyaa baay'ee hore. Ilaaleeti qabeenya sana. Maal godhu jedhachi galagalee. Maal godhu? Dhaalan godhamanii jedha. Maal inni yoodhan immoo ormanna dhaala kaa. Maalin godhaa? Dhaalan qabu kaa. Maalin godhaman? Gaalli yeroo isheen kuma guuttu. Dhaqee ilaalee gammadaa dhaqee gaafachi ga'u. Maalin godhaa? Jechaa gunkumaa deebi'a. Maal? Dhaalan qabu ture. Ormanna dhaala jedha. Innaan guyyaa tokko Waaqayyo dhaqee kunoo nama si eebbisee raamsinii argiteetta miti hoolota qabdu, gaalota qabdu, harroota qabdu, biyyan sitti kenne, dabarfamee sitti kenname ennaan. Maalin godha isaa? Maal ennaan? Ormanna dhaaloo nama biyya Eedoomtu na dhaalaa. Maalin godha? Eedoom keessa jiraata. Nama biyya Eedoom kanan na dhaaloo maalin godha? Ormaafan jooraara na eebbisuu keedha. Gaala 1,000 harree 100 farda 60 mucaama tokko barbaadaan Abrahaam. Mucaa tokkitti barbaadaan. Harree hunda ishee walitti cuunfee, gaala hunda ishee walitti cuunfee, farda hunda ishee walitti cuunfee, yeroo herrega ishee baasu amma mucaa tokko hin geessu. Gatiin qabu. Kanaaf maal barbaadaan? Isiyaaq akka dhufu barbaadaan. Waaqayyo immoo kedega utunni lakki lakkeedhe. Atillee nama biyya ormaan na dhaala jechaa hartaa. Mudhii kee keessaa saba utu si dhaalaa. Dhaqee galgala isaa erganni galee dhaqee Saaraatti himatee hin dhaqe mana isaa dhaqeeti. Dhuguman sitti maal? Saaraan baragar ilma baattee na eeddennaan katteedhaan kolfan. Inni boqonnaa 16 kolfe. Saaraan immoo dhuftee boqonnaa 17 kolfite. Lachuun isaanii kolfan. Isiyaaq jechuun isa kolfu jechuudha. Hiikumti isaa maaliif Isiyaaq ta'e maqaan isaa gaafa kakuun kakatamee fi maaliif waggaa 25 eeganii dadhaban dhibba guutaniiru. Jaarraa tokko rukutaniiru. Umuriin isaanii jaarraa jechuun waggaa 100. Rukuteera umuriin isaanii. Kanaafi dulloomaniiru inni uletti darree deema. Saaraan immoo haadhuma ishee bakka lakkatti gooboo taatetti kana booda miixattee da'uu hin dandeessu, ciniinsifachuu hin dandeessu, waggaa 45 olitti immoo dhala argachuun hin danda'amu jedhee saayinsiin immoo itti dubbateera maqaa ta'eef abdii kutaniiru. Dhuguma sitti maa jedhan immoo bara gardeebee nan dhufa. Saaraanis ilma baattee na eegdi jedhe. Hin kolfanii achumaan waggaa isaatti gaafa dhaqu Isiyaaqin dhalatee maqaan isaas kolfaa ta'e. Ol kaasime sababa ittiin kolfitu siif alaatu waaqessa. Akkette saboonni Waaqayyo sababan ittiin kolfu Isiyaaqin dhalatee maqaan isaa Yisihaaq jettee moggaasa. Yaa nama gadda keessa jirtu ol kaasee harka kelechuu sababa ittiin kolfitu Waaqayyo siif haa qopheessu. Ilaal maseena Saaraan gadameessi ishee dhala baatee hin beeku. Waaqayyo garuu Abrahaamin gadi ba'eedha. Gadi baasa galgala wookii ba'eedha. Abrahaam galgala sa'aatii 12 booda wookii ba'a. Ol ilaaleedha. Urjii kana lakkaa himeedha. Tokko lama sadi harkabadde. Tokko marra deebi'e lakkaa ammas. Tokko lama sadi jedhee ammas harkabadde irra deebi'a. Hin danda'amu jedhe. Lakkaa'amuunsa hin danda'amu jennaan. Sanyiin keessa akkuma kanaa baay'ata lakkaa'amuu hin danda'u jedhe. Amma immoo ganama barii yeroo biiftuun ishee barii baatu beella gada keedhe. Laga dhaqa. Wook godhi gara lagaatti laga dhaqa. Hin dhaqa Abrahaam gadi taa'e ashawwaa lakkaa jennaan aychaalee
lakkaamuun danda'unnaan kan kees sanyiin kees akkasuma lakkaamuunsa hin danda'amu. Ol kaasigaa arra duwwaarra jirta kana booda birrii lakkaamuun hin dandeenye siif ajajeera. Birriitti lakkoofteen finne siif ajajeera. Jedhime naaf ajajameera jedhin. Tokko lama saduma maal ijoollee nama 24 foo waatu sa'aatii 24 gidduutti ajajame. Kaasi moobaayilii kee gadi baas maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutti arraa kaasee inni Abiraamiif ajajame siifa dhufu. Inni Mardokaayiif ajajame siifa dhufu. Gooftaan Waaqayyo har'a waa ajajee siifa fidu. Raasi moobaayilii kee ajajamee dhufaa jira jedhin. Ganama hojii dhabdee balbala cuftee taa'aa jirtu kunoo kan caalu godhee sii baneera siin jedha Waaqayyo. Balbala galataa kan caalu sii baneera. Raasii banameera. Dinki kono isa booda yeroo isaaniin eegdetti Yisihaaqin dhufee axxedhan. Yisihaaq booda immoo lakkuu dhalachuutti kee. Dinki no ilaalaa. Yisihaaqin dhufe lakkuu dhashe. Yaaqoobin dhufe lakkuu dhashe. Lakkuu. Yisihaaq lakkuu dhashe. Esaawu Yaaqoobin dhalche. Hundumtuu lakkuu. Yoosef lakkuu. Minaaseef Efreemin hila fuudhi kottu. Lakkuu. Faareesii feenyuun lakkuu yaa'u dhufe. Yaa lakkuu yaa'ee dhufe. Jalqaba garuu tokko iyyuu hin dide. Yaa nama nannabe jettu asii bayi eebba lakkuutti bayi. Ilaa ammas nanaan jecha. Asii bayi galata lakkuutti bayi. Harka kee lachuu raasi eebba lakkuu jedhin. Yaa'ee dhufaa jedhin. Adufuure maqaa Yesuusin eebbi lakkuu yaa'ee siifa dhufu. Galati lakkuu yaa'ee siifa dhufu. Iyyaati dhufeera. Ajaji hin dhufa. Chaappeffadhu ta'eera dhime. Tokko saduma. Kanaaf maal jedhe Waaqayyo ati gara mirgaaf gara bitaatti in dagaagda. Sanyiin kee saba warra kaanirraa biyya fudhata. Mandara onee ture keessas namoota hin galfattani. Inni lammaffaani mammaaksa irraa hambisuu barbaade. Mammaaksa oduu mandaraa arraba diinaa luugamatti kaa'uu barbaade Waaqayyo afaan diinaatti. Maalittiin jedhee lakkoofsa 4 irratti ati si'achi hin qaanoftu hin sodaatin jedhe. Qaanii ture salphina ture. Ichi adeemti akka nama qoraattii waraane. Maan arraba namaati. Naana machaa yerootti. Yeroo isheen darbitu 3-4 ta'anii mucaa isaanii boosisu sobanii qonxotanii. Gaafa mucaan achi jettu isheen immoo nanni ishee walitti galeetti. Ani mooma seenachaa galti. Yoo isheen achi dhatte sobanii mucaa qonxotanii boosisu. Yeroo mucaan jettu isheen immoo badee baadhee beekuun mucaa isaan qonxotan kan achaa galti. Maal ilaaltee of tuffachaa jirtati? Tokko, lama, sadi ta'ee mana kee haa galu. Sadi ta'ee ol waamee mana kee haa galu. Jedhame barri salphinaa hidhaa. Ka'eera narraa hidhaa. Darbeera narraa hidhaa dubbadhaa. Mammaaksa irraa cabsuu barbaade lammaffaa irratti Waaqayyo. Maalittiin jedhe egaa lakkoofsa 4 kaasee. Ati si'achi hin qaanoftuuti hin sodaatin. Ati si'achi yellaasifamtee lafa ilaaltuuti hin nahin. Lafa laalaa turte dur ija guuteen jiraattu. Akkam jirta? Nama ija guuteen jiraan hin beektanii? Yoo mana kee dhufe ija namaa keessan ilaaltu. Hin sodaatin jedhe Waaqayyo immoo. Arraba diina keetii sirraan kutaa. Arraba masaanuu keetti luugaman itti godhadhu. Luugaman itti sii kaa'e. Erga jedhee booda maal jedhan hin sodaatin. Arrabsamuu yeroo dargaggummaa keetiin irraanfatta. Qaanii isa yeroo haadha hiyyeessaa turtes deebitee hin yaadattu. Haadha hiyyeessaa turte hin yaadattu bakka. Galateeffadhaa dubbii kanaaf Waaqayyo. Hin yaadattu. Sadii. Wanti Waaqayyo ittiin jajjabeesse inni sadaffaan lakkoofsa 9 kaasee. Kakuu nagaa galeef kakuu nagaa. Nagaan hunda caala. Nagaan hunda caala. Maalittiin jedhe? Ammas Waaqayyo jedhe gaatti dabalee. Bara Noohitti ani si'achi lolaa bishaaniitiin lafa hin balleessu jedhee akkuma kakadhe. Akkasuma immoo ani sitti hin dheekkamu si'achi sinifadhu. Erga jedhee tulloonni yoo raafaman iyyuu gaaronnis yoo socho'an iyyuu araarri koo si biraan mittiqu. Kakuun nagaa koos si biraan socho'u jedha. Waaqayyo inni siif oo'u kana dubbateera. Ilaalaa
tulloonni yoo raafaman iyyuu amame mukni raafama qilleensi gaafa dhufu muka raafamu hundi keenya arginee beekna. Wanti raafamne jiru tulluu yookaas gaara qilleensi raasu namni argitanii beektan. Raafame beekaa gaara ilaakedhaaf tulluu yoo raafame iyyuu jedhe wanti hin danda'amu jedhame yoo ta'e iyyuu hin ta'a jedhamee wanti hin eegamne yoo ta'e iyyuu tulluun yoo raafame iyyuu ilaala tulluun hin raafamu. Gaaronnis yoo sochoone iyyuu wanti hin ta'a jedhamee hin eegamne yooma ta'e iyyuu araarri gosi biraa hin mittiqu. Araarri gosi biraa hin sokku bakka nagaan sii kennuu barbaadeedha. Yeroo achi volkaanonni dho'u yeroo asii gaddi dhaga'amu yeroo achi boon isheen nagaa qabdi gaa maaliif kanaan dura garafamaa turte kaasaa kaffaluufii barbaade waaqayyo garafamaa turte rakkinaan qaaniin salphinaan tumamaa turte waaqayyo garuu kaasaa kaffaluufii barbaadeeti gaarri yoo socho'e tulluun yoo raafamu garuu araarri gosi biraa hin mittiqu. Sima wajjin deema si wajjin yoo isheen achi dhaqxe araarri waaqayyo wajjin simbootti gochuu barbaade surraatti gochuu barbaade maaliif bara baay'ee gatii kaffalteetti bara baay'ee garafamteetti bara baay'ee itti dhiitamteetti bara baay'ee murtuutti arrabaa dandeesseetti. Waaqayyo garuu maal jedhe araarri gosi biraa hin mittiqu. Ammame yeroo darbu gaafa dukkanaa waan bari'u hin fakkaatu yeroo cillim jedhee dhufu waan bari'u hin fakkaatu. Galgalli gaddaa yoo dheeratu waan jiraatan hin fakkaatu fiirra karraas hin baay'atu harkina yaadatu taasa. Amma gaa maalidha gaafa galgalli gaddaa dheeratu dhuguma waan bari'u hin fakkaatu garuu kan inni cufamee tureef akka deebi'een cufamnetti akka banamuuf kan inni dukkanaa'ee tureef lammaffaa biiftuun ulfinaa kee akka isheen ifa isheen dhowwannetti kana toof harkaa dhabdu lammaffaa akka ati liqii hin danneetti kanati jibbamte lammaffaa akka ati hin jibbamneetti wanti hundinuu fixattee akka ati baatu barbaada waaqayyo. Maaliif bu'aa ba'iisi jiraachisuun barbaanne ka'aa kufaa ka'aa kufaa ka'aa kufaa al tokkicha fixadhu bayeedha. Ammame mana barumsaa gaafa dhaqan inumatti fufanii xumuranii hojii argatu moo hojii argachaa kutaa lama baranii lammaffaadhaan dhaqanii dorgomanii sadii baranii sadiin dorgomanii moo dursa iddoo yaadame ga'anii ittiin dorgomu akkasi in xumurtaa ulaagaa sanaan naxxee dorgomta erga fixxee boodoo hojjetaa mootummaa taati dabalata fedha kee barattaa yoo barbaadde inneessa dabalata amma gaa fixattee akka isheen baatu barbaade waaqayyo amma namaas amma isheen bartu waa'ee namaas akka isheen bartu barbaade maaliif faarfannaa addisuu faarfachiisuu barbaade. Amma namaas argeera maree waan hundumaa dubbiin deemee deemee achitti dhuma dubbiin fira sargiteetti abbaa manaas isaa qubeelaatti godhee firmaa farramee fi wajjin jiraannaa du'aa bichaa gargar nu baasa jedhee qeesii duratti isa waadaa seenee amma isaa argiteetti isheen dhala dhabnaan dhiisee sokke maseenaa jiniin taane dhee sokke booddee irraan garuu dhalli yaa'ee dhufaa jira. Kottumee waan sitti himaa maal irratti si jibban maal irratti si tuffatan guyyaa irraati kaasee yaa'ee mana kee dhufa. Eebbi gaariin tokko yaa'ee mana kee dhufa. Akka jedhe egaa waaqayyo kakuun nagaa koo si biraan na godheeti kakuu nagaa galeef inni arfaffaan deebiseen si ijaaradhee abdii deebi'anii ijaaramuu kenneef lakkoofsa 11 kaasee abdii deebi'anii ijaaramuu maal jedhee ati yaa Yerusaalem ishee dhiphachaa jirtu ati bubbeedhaan asiif achi darbatamtee namni si jajjabeessu hin turre kunoo edega kunoo ani dhagaa gati jabeessaan sin ijaara deebiseen si ijaaraadha bakka hin daganaa sin ijaara maaliin dhagaa gati jabeessaan sin ijaara hundee keessa dhagaa saafroos irra nan dhaaba ani bantii riqaa keetii bantii riqaa jechuun maammaa seenan beektu isa keessa taanii eegan zabanyoonni keessa taanii ol kaasanii bantii riqaa jedhamti jenna bantii riqaa keetii isa qorqorroon ijaaru hundumtu waaqayyo moo kan gemaaliin inni ijaarade bantii riqaa keetii isa keessa taanii si eegan callee diimaadhaan inni ijaarade callee diimaadhaan karrawwan kee moo karrawwan dallaa naannessee dhagaa kaarboon kiliiniin dallaa dhagaa sitti naannee jirus guutummaa dhagaa gati jabeessaan nan ijaara. Ameen. Edeti abdii ijaaramuu kenneef sin ijaaraadhe bakka inni shanaffaaf inni dhuma maseena dhala gatamtuu
takka ta'eefin beeku kun argiteen beektu isheen kana takka dhalas argiteen beektu saat argiteen beenneen sii godhaa takka arrabii diinaarraa dhaabbateen beeku gabiin sirraa godhaa takka nagaa argatteen beektu nagaan sii kennaa takka lolli irraa dhaabbateen beeku lolaaf orola irratti moo'icha kennuufi barbaade maal jedhee lakkoobsa 15 hanga 17 sadhumaati kun lolaaf olola irraa dhaabuu barbaade olola mandaraa amma kuftimini amma cabdimini yoo shan biyya jijjiirratte moo amma salphattee galti mitiir itti mammaaku maal jedhe kunoo namni yoo sirratti ka'e fedhe namatu irratti kaa yeroo hundumaa nama gargaaruun qabdu deggeraan qabdu nama falmuuf abukaatoon qabdu xabaqaan qabdu kanaan maal jedhe Waaqayyo moo kunoo namni yoo sirratti ka'eef ana biraa waan hin ta'iniif ati isaan hin balleessitaay murtoon isaa Waaqa biraa dhufa ana bira miti maqaatee fi warra sirratti kaan maal goota hin balleessitaa erga jedhee booda lakkoobsa 16 irratti kunoo nama iddoo ibiddaatti itti buufee sibiila tumu isa harka isaatiin mi'a waraanaa qopheessu taankii kan hojjete nama sibiila irraa hojjete qawwee kan hojjete nama sibiila irraa hojjete isa sibiila qopheessu isa hojii harka isaatiin nama balleessus akka inni balleessuuf anuma tuumee deema qawwee miti isa qawwee hojjete una tuumee deema Waaqayyo qawween sodaatinidha mila taankii miti isa taankii hojjete iyyuu ana tuumee taankii moo isa taankii hojjete caala isa taankii hojjete caala qawwee moo isa qawwee hojjetu caala isa qawwee hojjetu caala ila sidin galee hiikisa qawwicha mini qawwee mini kilaashii miti isa kilaashii hojjete iyyuu anuma tuumee ana tuumee kilaashiin ofiin hin dhukaasu namni hin dhukaasu taana so isuma dhukaasu iyyuu na tuumee yoon quba kenneef hojjeta qubi isaa achumatti nerviitti ergaa paralaayiz godhaa qubi isheen hojjetu ana tuume maqaa ta'eef sannitti millaashii ishee qabee harkisu quba isheen irraa kutaa yookiin bakka ana tuume isa kilaashicha hojjete iyyuu ana tuume erga jedhee booda maal jedha lakkoofsa 17 irratti si balleessuuf wantichi ishee balleessuuf qophaa'e wantichi ishee maaf hoone jedhee qophaa'e si balleessuuf mii waraanaa yoo qopheeffame iyyuu ilaalagaa abiddatti biifanii qawwee godhanii kilaashii matrazii taankii godhanii si balleessuuf mii waraanaa yoo qopheeffame iyyuu si miidhuu hin danda'u dubbii warra firdii duratti si addeessanis hin busheessita kun wanta garboonni koo na biraa argatanidha takka argiteen beektu isheen kana dhala argiteen beektu nama jajjabeessu argiteen beektu jireenya nagaa argiteen beektu Waaqayyo garuu kedhe waan takkaa sii ta'e hin beekne sii taasisaa amma moo sittan deebisa dubbii kana ati takkaa yanama isa iddoo gaarii jiraattee hin beekne yanama nyaata gaarii nyaattee hin beekne yanama hojii gaarii hojjettee hin beekne ofii raafaa qabaattee yanama hiyyeessa gargaartee hin beekne yanama ofirraa haftee ijoollee abbaa faadha hin qabneef waa gootee hin beekne yanama nama galataa taatee dunkaanni galataa balbala kee dhaabatee hin beekne takkaa wanti sii ta'e hin beekne maqaa Yesuusin lallaba kanaan siif ta'eera siya sadii akka jedha ol kaadhaa badhaati takkaa naaf ta'e kan hin beekne naaf ta'eeradha jedhi sagalee kee ol kaasi jedhi sagalee kee ol kaasi in amantaa barri gadda keetii darbeera barri sodaa keetii hafeera barri naasuu keetii hafeera arra takkaa wanti sii ta'e hin beekne mana keef ta'e hin beekne siif ta'eera takkaa ma sii ta'e kan hin beekne maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutti maqaa Yesuus du'a isa du'a moo'ee kennu siif ta'eera hey maal naan jedhe beektaa Waaqayyo nama 11 maaddii takkaa maatiin kee irraa nyaatanii hin beekne irraa nyaatta siin jedha biyya takkaa zariin kee zarmaan zariin kee dhaqanii hin beekne dhatta siin jedha wow wala daayinaa saga of qopheessiga arra takkaa wanti sii ta'e hin beekne siif ta'a isa darbetti yaada kenni dinatti waan haaraan siif hojjedha Waaqayyo hey yakata jalava moraga tandosadia aneenyu edem manni kos maalin edem Daawitidha aneenyu manni kos maalin edem kana kas na jaallatte maalin edem maalin namni edem waan takka ta'eef hin beekneef ta'eef hoolaatisa nama laga keessaa hoolaatiksu fuudhee biyya bulcheedhetti ilaannaan Waaqayyo aneenyu edem maalin edem aneenyu
maaliif akkasna jaallatteeti jedhe. Ani eenyuun maneen manni kosmaa inni jedhe. An fuula kee duratti maal ammaneen maaliif akkasna jaallatteeti jedhe. Takkaa ta'eef hin beeku abjuutti ta'e. Ani eenyu gooftaa jedhe. Manni kosmaa inni ilaame atillee tarii naan darbii nafa jechaarta. Atillee tarii naan barii nafa jechaarta. Maqaa Yesuusiin wanti takkaa tiitee hin beekne sii ta'uu jalqabeera. Si bichaan mini nama kamiif ta'ee kan hin beekne siif haa ta'u. Nee naaf ta'uu jalqabeeradha. Tokko amame Mardokaayi koorichaan fe'amee abaaboon itti godhamee namni harkisee fi mini farduma dugda duwwaayyuu yaabee beekaa man harreeyyuu yaabee beeku. Hawaara keessa ta'a gurbaan achi kan galataa achi lafa dhiita achitti an cufatti tufee darba namichi jedhee garuu fardi qophaa'eera. Garuu fardi fe'amaafii jira. Garuu fardi luugamitti godhamaafii jira. Uffati qophaa'aafii jira. Irraa baasaa shaaworii galchaa awwaara irraa baasaa mootiin. Nama mootiin jaallatuuf maaltu ta'a innaan hamaaniin isa tuffatee darbuuf. Fardi mootiif fardi moo'ichaa fe'ameedha. Koorichaan warqee irra taa'ameedha. Luugamitti godhameedha. Namni harkisee fe'ee fuuldura deemee oyyaan mootitti uffifameedha. Booddee irra mo'amaa mootii harka rukutaa'edha. Elaa namittiin immoo irra teessee akkas jechaadha. Biyya keessa adeemsisaa naani bakka kottu jedhe. Farda kan harkisu si nama baay'ee jaadhu immoo Mardokaayiidha. Inni immoo fannisuu fedhee fannoo qopheessaa jira. Kottu gaati farda harkistaa'edha. Ijoollee xiqqoo taatateedha. Kun yoo fardaa qabiiti dura deemeedha. Mardokaayinoo miilli isaa awwaaratti akkam buun bara baay'ee awwaara keessa taa'eera. Lafa akkan teenye bara baay'ee lafa taa'eera farda irra taa'u. Namni hundinuu achitti tuffateera. Namni hundinuu awwaara keessatti beeka. Amma garuu farda mootii irra taa'ee biyya keessa naanna'u. Yeroo dhufe takkaa ta'eef hin beeku. Mardokaayi takkaa irra taa'ee hin beeku. Kaafadhu harka kee. Biyya takkaa zariin kee dhaqee hin beekne dhaqi maqaa Yesuus. Bal'isi harka kee. Eebba wangeelaan si eebbisa. Waaqayyo gooftaan waan haaraa siif haa hojjetu. Eebba haaraa harka kee haa galchu. Jedhame ulfina haaraa qophaa'ee dhufaa jiradha. Tokko lama dhugaa Waaqayyo mana Waaqayyo siif ijaaru. Makiinaa manaa Waaqayyo sii kennu. Biyya ulfinaa Waaqayyo sii jiraachisu. Keessa lixxeeti. Ani maalammanii Waaqayyo fuula kee duratti kan akkasna jaallatte. Manni koos maalammanii itti amma abjuu sitti ta'utti waa'een kee xumurameera. Bara gadda keetiin sirraa xumuradha Waaqayyo. Gadda keessaan si baasaidha. Maseenummaa jalaan si baasaidha. Meekedha maseenummaa afuuraa jalaayidha. Maseenummaa foonii jalaayidha. Maqaa Yesuusinidha. Arranan baay'eedha. Arranan baay'eedha. Dhugaa Waaqayyooti. ATM akkaawuntii nambarii kan qabdu gabbaafadhu. Gadi baasi. Kan ATM akkaawuntii hin qabne immoo sooftii qabu kaasi. Hamma namootatti gaaffii ta'utti. Gaafa inni dhufu biyyi kan kooti. Gaafa inni dhufu moo'ichaan kooti. Gaafa inni dhufu guddaan kan kooti. Inni hundaa caalee naaf abbaa kooti. Dafeen faraduuf malee. Jarjareen deebisuuf malee. Hanqabaam abbaanaaf yaadu olkaasi. Dafeen faraduuf malee. Jarjareen deebisuuf malee. Ati qabdaam abbaasiif yaadu. Gaafa inni dhufu biyyi kan keeti. Gaafa inni dhufu mileenyaan keeti. Gaafa inni dhufu furtuun kan keeti. Inni hundaa mo'ee siif abbaa keeti. Dafeen faraduuf malee. Jarjareen deebisuuf malee. Ati qabdaam abbaasiif yaadu. Dafeen faraduuf malee. Jarjareen deebisuuf malee. Ati qabdaam Yesuusiif yaadu. Gaafa inni dhufu biyyi kan keeti. Gaafa inni dhufu guddaan kan keeti. Gaafa inni dhufu hunduu kan keeti. Inni hundaa mo'ee siif abbaa keeti. Ol kaasi waan qabattee jirtu. Arra Waaqayyo wanta ati takka argitee hin beekne si agarsiisedha. Argitee kan hin beekne argi. Qabattee kan hin beekne qabadhu. Fudhattee kan hin beekne fudhadhu. Bira geessee kan hin beekne bira gayyi. Siiftee kan hin beekne siif haa ta'u. Eebbaam maaloo fudhadhu.
Hila katajiga dos. Ridibindo sekedia. Afaan diina keetii akka cufamutti. Afaan masaanuu keetii akka cufamutti. Takkaa argattee waan hin beekne argadhu gali. Takkaa siif ta'e kan hin beekne siif haa ta'u. Baajetattiin hiyyeessa gargaartu. Baajetattiin haadha hiyyeessaa gargaartu. Baajetattiin ijoollee abbaa faana hin qabne guddistu. Baajetattiin waldaa kiristaanaa ijaartu. Waaqayyo chaappessee siif laatu. Waaqayyo chaappessee siif laatu. Waaqayyo chaappessee siif laatu. Raasi gaa wanta qabattee jirtu kana raasi. Raafamee kufa rakkinni kee raafamee kufa. Hin dhufe gaa. Lafa raasaa sii dhufe. Rakkina kee irra deemaa sii dhufe. Isa si yaaddessee irra deemaa sii dhufe. Isa si boossisee irra deemaa sii dhufe. Irra deemaa sii dhufe gooftaan. Irra deemaa sii dhufe Yesuus. Ameen. Waan qabattee jirtu ilaaliti gaa. Akkaawuntii haa ta'u. Waan takkaa baattee hin beekne jedhin. Hin baattaa jedhin. Ija keessa ilaalitti. Waan takkaa lakkooftee hin beekne jedhin. Hin lakkooftaa jedhin. Ittiin of jajjaminiin. Ittiin of tuultaminiin. Ittiin waldaa ijaarta. Ittiin hiyyeessa gargaarta. Baajeetuma ramadamee nama baay'eef dhufa yee. Ila Hafuura qulqulluun irraa dubbata. Ijoollee dheebuu qabantu jira naan jedha. Kan maatii isaaniif dhaabachuu barbaadan. Kan maatii isaaniif mana faa ijaaruu barbaadan. Abbaa faadha koof kaasaa isaaniin kaffalii nan hafaa. Abbaa faadha koon gargaarii nan hafaa. Wayyoo namoota jedhanii dheebuu qaban hin arga. Yeroo dhiyootti abbaa faadha kee makiinaan mana bittaaf. Ol kaas. Haadhaaf abbaa ofii jaallachuun abboommii Waaqayyooti. Maqaa Yesuusiin bara isaanii keessatti si eebbisanii darbu. Si eebbisanii sitti gammadanii darbu. Uffee dhala koo jedhanii si eebbisanii darbu. In amantaa yeroo dhiyootti maatii kee rakkina keessaa buttee baasta. Maatii kee iyyuma keessaa buttee baasta. Ilaadoos sagalee iyya kee siif dhageera Waaqayyo. Isatitti gaddite sana siif dhageera Waaqayyo. Isatitti madoofte siif dhageera Waaqayyo. Jedhame yeroo dhiyoottedha. Wanta lafa raasuun naaf taa'edha. In amantee yeroo dhiyootti wanta lafa raasu sii ta'a. Waan dhageemmas biyya dhaloota keetii baddeetta, cabdeetta, gatamteetta, kadhattuu taateetta, kufteetta siin jechaa jiru yeroo dhiyootti siin jedha Waaqayyo. Konfireensii guddaa qopheessitee afaan qabachiista. Lappada chandolaba rida ilabandosika. Ilaame biyya dhaloota keetii arrabaan si rukutaa jiru, dhagaan si rukutaa jiru. Warrumarra dhagaaf arrabaan si rukutaa jirutu yerootti deebitee galtu harka rukutee si simata. Enne sones, enne gones, engama. Waaqni jennaan achi qabi kage. Enne sones, enne gones, engama. Waaqni jennaan maaltu isaaf dadhabama. Engama. Amani. Engama. Tokkollee nafuu engama. Irra deebi. Engama. Engama tokkollee nafuu engama. Maaliree inni na yaaddeessu maaliree kan boqoo na buusu maaliree inni na yaaddeessu maaliree gatii koo Yesuus fannoorratti muree. Irra deebi. Maaliree inni na yaaddeessu maaliree kan boqoo na buusu maaliree inni na yaaddeessu maaliree gatii koo Yesuus fannoorratti muree. Maaliree inni na yaaddeessu maaliree kan boqoo na buusu maaliree inni na yaaddeessu maaliree gatii koo Yesuus fannoorratti. Naafee gooftaan koo kattarra na dhaabee miti qubiilli koo akkan kufee cabnetti faana koo jabeessa akkan guusaatti qarreerra na fiigsa. Maaliree inni na yaaddeessu maaliree kan boqoo na buusu maaliree
malire iyadai Gadiko Yesus Zonoratum Tappa fuldurako Dirre Soni safurati Kota nagargare Kurrim kogalesa Nairrafatise Fure namokase Anona notara Fula sarane Ule rabataku Yesus nate Anona notara Fula sarane Ule rabataku Yesus nate Lafona nuarada Batetu itiko fagorana Itiko fagorana Itiko fagorana Orumsan korata matumani Samibana malala Samibana malala Samibana malala Lafona nuarada batetu itiko fagorana Itiko fagorana Itiko fagorana Agabora fate otonte suri Samibana malala Samibana malala Samibana malala Anke switi fikina jadami Abjuna ni habjodo Abjuna ni habjodo Abjuna ni habjodo Ito angina farke salasi Nangai nankatu Nangai nankatu Nangai nankatu Inne sonis, inne konis, ingahama Wanne janna martu isabgadabama Inne sonis, inne konis, ingahama Wanne janna martu isabgadabama Ingahama Ingama Ingahama Chokolena ko Ingahama Ingahama Ingama chocolate food. Right. Namni di badi ba waaqayyo foongela tamantu bichaan Yesus mo'eera jedhime. Rakkina kee moo hiyyuma sirra jiru moo abaarsa sirra jiru moo lafta dhaga'u samiina dhaga'u Yesus mo'eera jedhi. Jawwicha moo hiyyuma moo abaarsa moo baga gammadde wanti takka ta'e hin beekne sii ta'eera. Wanti takka harka kee galee hin beekne harka kee galeera. In fudhatta hojii guddaa bara ulfinaa viizaa biyyalaa baajeta hojii waan hundumaa fayyinaaf nagaa eebbaaf araara ulfinaaf gammachuu sii chaappeesseera siif chaappeesseera siif chaappeesseera harkadhaa si chaappeeffameera chaappeeffameera. Labsi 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 dhimma namoota baay'ee chaappeeffamaadha. Bakka ammuma yeroon ga'utti nama rakkisa gaafa yeroon ga'u xumuramaadha. Maseenummaan isin hafa harka kee kiisii keessa godhadhu gaa. Labaayina saga asokku daaraan kiisii kee irraa urgufamu. Awwaarri rakkinaa kiisii kee irraa haa urgufamu. Awwaarri abaarsaa kiisii kee irraa haa urgufamu. Haa urgufamu maqaa Yesuusiin. Haa urgufamu maqaa Yesuusiin. Haa urgufamu maqaa Yesuusiin. Wanta takka argitee hin beekne kiisii kee irratti ajajeera. Mana kee irratti ajajeera.